Bitaa mirga nutti hin fakkeessin. Mirga bitaa nutti hin fakkeessin. Dura duuba nutti hin fakkeessin. Ariitee khayrii irraa nu hin fageessin. Masgiida irraa baaftee ala nu hin teessisin. Yaa Rabbi, waliin nu fiddee nu milkeessi. Walumaan hajjii nu geessi. Walumaan umraa nu geessi. Aakhira jannata nu geessi. Walii wal taate. Hiriyaa wal taate, ta waliin tayba baate, ta haajaan si isii taate, ta milkooytee waliin gatteeyse, ta bakkatti yaatu hunda geeyse, ta Rabbiin isaa milkeeyse. San Rabbi nu haa godhu. Dhiiraa dubartii, xiqqaa guddaa, namaa sa'a, lafaa fi biyyee, biyyaa fi lafee, lafa nuti irra jirtuuf, gubbaan sii lafa teenya, keessi sii lafee teenya. Ni beeka Rabbiin keenya, nu haa guutu muraada keenya. Akka qalbiin feetu dudubbanneen finnu, dhiifnus irraa nafnu, kadhannu kadhaan dhabnu, harka ol qabnu Rabbi irraa hin dhabnu. Harka ol qabame qullaa gad hin deebu, harkatu malee Rabbi irraa qullaa gad hin deebu. Harka ol qabanne qullaa gad nu hin deebisin. Harka ol qabanne Rabbi qullaa gad nu hin deebisin. Harkataan gad nu haa deebisu. Qabeenyaan gad nu haa teessisu. Harkataan nu haa deebisu. Qabeenyaan gad nu haa deebisu. Riskiin harka isaa jirti. Ta kaabaa kibbaa, ta mirgaa bitaa, ta bihaa dhiyaa, ta lafaa samii. Asumatti isin haa buutu. Asuman nu haa buusu. Riskii barakaa qabdu. Albuuda lafa teenyaa, bishaan biyya teenyaa, biyyee biyya teenyaa, abbaan isii nuyi. Nu haa nyaachisu Rabbiin keenya. Nu haa milkeessu Rabbiin keenya. Hin hiyyoomin namni keenya. Miskiinummaa darbine, bakka mul'anne geessine, arihaniin dhaqqabin, laalaniin arkin, balaa fi miskiinummaan waan nama dhibaati. Nu dhibdi malee Allahan dhibdu. Nuti isaan geenye ni danda'a malee hin danda'uun dhageenye. Ta dubbachuu sodaanne isaan geenne, isa tokkicha homaan sodaanne, ka sodaa onaan godaanne, ka dullumtitti hin malle, ka dhabnitti hin malle hin jiru isa malee. Isarra kaayyanne halkan akkanaa amata keessan jiru Ramadaana malee. Rabbi nu milkeessee waliin nu haa galchu. Edanumatti milkii teenya nu haa godhu. Halkanuma edanaa milkii nu haa godhu. Xiqqaan keenya caalima haa ta'u. Guddaan keenya nu haa bulu. Xiqqaan ilmiin haa guddatu. Xiqqaan keenya haa guddatu. Dalagee haa arkatu. Waan arkate keessaa barakaa arkatu. Yaa Rabbi, warra gooteef nu godhi. Maaltu akkasi godheef warra jedhan nu haa godhu. Warra hirnaasan maaltu akkasi milkeessee Rabbi haa godhu. Aboo madarasaa fi masgiida gargaaranii milkaa'anii warra jedhanii odeessa Rabbi nu haa godhu. Madarasaa fi masgiida gargaaree milkaa'ee ormisa Rabbi nu haa godhu. Diin bira dhaabbatanii Rabbi bira dhaabbatee Rabbi nu haa godhu. Aboo wal jaalatanii waliif galanii Rabbi nu haa godhu. Quurrama garaa keessaa Rabbumaan nu fayyisa. Walitti haa araaramnu. Wal jibbaa dhiisa. Achi baanii hasaasuu. Obboleessa hasaasuu. Wal hassaduu. Qalbii walirraa fagaatu. Rabbi nurraa haa qabu. Akka qaama tokkoo. Akka abbaa tokkoo. Arraba tokkoo. Ija takkaa. Qalbii takkaa. Miila abbaa tokkoo. Harka abbaa tokkoo. Yaa Rabbi, san nu godhi. Shansaa saantima tokko, sharafasaa saantima tokko, kaddan sharafamnu, ka ifii waliin lolle, ka shayxaanni keessan seenne, ka qaawatti hin qabne, xiqqaa fi guddaa, ulamaa fi jaahilaas, ulamaa keenyallee walii nu galchee, quurramtii garaa keessaa xixiqqoo ganda keessaa, hasaasii ganda keessaa Rabbi nurraa haa baasu. Nu keessaa Rabbi haa baasu. Rabbi nu haa qulqulleessu. Qulqullinaan jannata nu haa geessu. Yaa Rabbi, milkii halkan edanaa harka si jala qabanne. Yaa Rabbi, sitti himan. Yaa Rabbi, hunda nu milkeessi. Aamiin. Allahumma aamiin. Allahumma aamiin. Allahumma aamiin. Allahumma aamiin. Allahumma aamiin.